Jechuu barbaadu yaanni isaan irra walii galan sadanuu walitti dhufeenya yookaan hariiroon Isaayyaas Afwerqii fi Abiy Ahmed qubee walitti kaa'uu sun hariiroo walitti dhufeenya biyyoolessaa yookaan state akka Jawaar barreessetti state biyyoonni lamaa walitti dhufanii rakkina waloo ka biyyoota lamaanii osoo hin ta'in rakkoo isaanii qofa dhuunfaa isaanii godhuu fi qubee walitti kaa'uun isaanii gaaga'ama siyaasaa amma dhufeef rakkoo guddaa karaa guddaa saaqee jechuudha. Maaliif dantaan isaanii dantaa biyyoolessa irratti hundaa'e yookaan biyya irratti hundaa'e osoo hin ta'in dantaa namoota dhuunfaa lamaanii akka ta'e Jawaaris bareechee lafa kaa'e, Dr. Salomoonis bareechee lafa kaa'e, Obbo Abdurrahmanis bareechee lafa kaa'e jechuudha. Hayyoonni kunniin nama waa beeku, nama waa raagu, nama waa dubbatu, nama waa xiinxalu, nama rakkoo kaleessas, ka ammas, ka fuulduraas, ka dabrees hunda addaan birkitti baasee bayyanachiisu jechuudha. Guyyaa kaleessa barruun Jawaar barreesse dheertuu irratti namoonni hedduun yaada yeroo kennatanii agarra jechuudha. Amma yaada qeeqiinsaa kennurra barruun sun yoo sirriitti dubbistanii kasinii galte taate barruun kaleessa Jawaar barreesse keessa huuba firii takka keessa hajaa ofii siyaammatanii wata rakkoon itti hajaa ofii siyaammatan wata rakkoon itti dhuftu siyaammatan nareebaa na dhaqqabaa mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaan Oromoo kufuuf deemaa jedhanii gabbaanii lallabanii iyyan. Gaafa ammoo bal'oo gaafa lafaa ammoo si ajjeesu si saamu si reebu qeef qabeenya keetiraa si buqqisu baqattummaadhaaf si saaxilu jechuudha. Har'a mana barnootaa keessatti ijoollee xixiqqoodhaan maallaqa fidaa jedhanii dararaa jiran maatirraa fudhate. Maqaa misooma kooriidariitiin manneen meeqatu magaalota Oromiyaa keessatti diigamaa jira. Manneen hiyyeessa Oromoo ka maallaqa isaa meeqan baasee ijoollee isaan afaan qabee garaa hidhatee beelahee dunyaa qadhaabatee manuma jireenyaa ijaarate kana beenyaa tokko malee way sobe yoo sobe irratti hima beenyaa takka malee manneen hiyyeessaa meeqaa diigaa jiran manneen daldalaa meeqa diigaa jiran ilmaan Oromoo meeqa hiyyoomsaa jiran kun dhugaa haqa lafa jirtu jechuudha. Kanaaf akka hayyoonni lafa kaanii fi hayyoonni irratti walii galan irratti walitti dhufeenyi Isaayyaas Afwerqiitii fi Abiy akka Jawaar kaleessa illee isinii barreessetti ilaala. Jalqaba kaayoon Abiyyii fi kaayoon Isaayyaas TPLF hin dha'uudha. TPLF balleessuudha. Kaayoo fi karoorri isaanii jechuudha. Kanaaf TPLF irratti guuza wal yaammatanii jechuudha. Gaafa guuza wal yaammatan kana biyya Riippaabilika taate Itoophiyaa waraanni Eertiraa kumaatama hedduudhaan lakkaa'amu seenuudhaan qabeenya biyyattii saamee jira ka biliyoona lakkaa'amu duguggaa sanyii gochoota yakka waraana gurguddaa waraanni Eertiraa lammiilee Itoophiyaa irratti raawwatee jira. Dhugaa haqa lafa jirtu kana ka addunyaan guutuun beektu. Kan ammoo yaamicha kana dhiyeesse muumicha ministeera Abiy Ahmed mootummaa Itoophiyaa mootummaa Biltsiginnaa jechuudha. Mootummaan kun mootummaa Biltsiginnaati mootummaa Oromooti miti anaaf abbaa kamiifiyyuu jechuudha. An mootummaan kun mootummaa Oromooti yookaan mootummaa kiyya jechuu danda'u gaafa sagalee kiyya filannoodhaan isa filadha jechuudha. Haga saniin filatinitti paartii fedhe deeggaru yaada barbaade kennachuu mormuu mirga guutuu qaba jechuudha. Kun adeemsa dimokiraasiiti jechuudha. Yaada ofii ifaa fi bilisaan ibsachuun jechuudha. Kana jechuun ammayyoomuu siviilaayiz ta'uu qaroomuudha jechuudha. Gaafa lolli kun eegalu fannoo sidachiisanii guuza yaammatan. Amaara jechuudha. Sanii miti Sumaalee waraana Sumaalee warra guuza yaammatee ture jechuudha. Gaafas kaayoon isaanii TPLFin balleessuudha jechuudha. Gaafa qubee walitti kaa'an ammoo Dabratsiyoon yaadadhaa walgayii hawaasa irratti taa'imina fakkaata walgayii sun. Isu yaala Eertiraa Asmaraa jedhe gaafa inni jedhaa isu yaala Asmaraa jedhe nu ficcisiisuudha jarrilee sodaa qabaachaa turan. Gaaga'ama lubbuu ilmaan Tigraay miliyoonota lakkaa'amu gaaga'anii qabeenyi mancee birrii doolaara biliyoona meeqa qabeenya biyyattiiti beeka. Qabeenyi sun ka Tigraay qofaa miti beeka. Qabeenya manceessan mootummaan federaalaa kaasnaasaa keessaa bakka buusuu qaba dirqama kun. Waliigaltee Saawuz Afrikaa irratti waliigalameerra waan taa'ee jiru jechuudha. Bu'uuraalee misoomaa meeqatu mancee qabeenya biyyattii meeqatu gaaga'amaaf saaxilame jechuudha. Kana hunda xiinxalaniiti hayyoonni jechuudha. Walitti dhufeenyi hariiroo namoota lamaanii qofa ture jechuudha. Gaafa ammoo akka Jawaar isinii barreessee isinii bayyanachiisee akka isinii galutti isiniif ibse ammoo gaafa
warri TPLF abiyyiin kokkee qabanii harka micciiranii duubatti micciiran hayyama Isaayyaasiin alatti South Africa fi Keenyatti akka waliin taa'amu walga'iin akka walii galamu godhame jechuudha. Odoo Isaayyaasiin hin mari'atamin odoo Isaayyaas Afwerqiitiin waliin galamin walii galteen jara kana wajjin ta'e jechuudha. Gaafa kana hoo eenyu irraanfate abiyyi? Eertiraallee irraanfate warra faannollee kaleessa guuza yaammatee waliin lola kana keessa ibidda kanatti oofe isuma oofee bara faannollee ibiddatti ka oofe isaan kana cinatti dhiisee warra TPLF walii galee jechuudha. Warra TPLF walii galee erga irraa bahee walii galtee goole jedhanii warri TPLF ammoo murni Dabratsiyoon fa'aa warri jeneraaltota warri raayyaa ittisa waraana isaanii of harkaa qaban abiyyi makana amanuu dadhaban. Naannoon isaanii akka naannoo Oromiyaa akka Shimallis Abdiisaa fa'aa ergamtuu TPLF ergamtuu bilchiginaa akka taatu hin ayyamnu jedhan. Hiree mataa ofiin murteeffannaa ofiin of bulchinaadha. Abiyyi ammoo kun hin ta'uudha. Ammallee tooftaa biyya fayyadame ilaala. Tooftaa barri irra darbe. TPLFin bakka lamatti cabse. Geetaachoo Raddaa Finfinneetti fudhate. TPLFin tun naannoo Tigraay jirti. Hin dhiibaman jechuun ammallee jashakkiitti ilaalanii jechuudha. Diroonii barbaadde agarsiisi. Taankii barbaadde agarsiisi. Baankii barbaadde agarsiisi. Namni qe'ee sarratti kaayoodhaan falmatu biyyi Ameerikaa waraanni naatoo yoo dhufe naatoon guddichi isa mo'uu hin danda'u. Afgaanistaan keessa akkamitti yaate warri Awurooppaa waraanni teekinooloojii addunyaa kun guutuun ka jedhame achi keessa jiraami waggaa meeqaaf lola sammuu dadhabanii meeshaa isaanii ilaal akkanatti firfirsaa biyya san keessaa bahan ummanni biyya sanii qe'ee sarra falmate kaayoo falmatuuf qaba. Ummanni Tigraay soote qe'ee sarratti diina kamiifuyyuu hin jilbiifatu. Diina fedhe alagaa fedhe walii galee faayidaa fi dantaa siyaasaa hegeree biyya isaa fi dhaloota isaanii tikfata malee. Kanaaf faannoo cinatti dhiisuun Isaayyaasiin mari'achuu dhabuun TPLF qofaan walii galuun abiyyi wareegama guddaa gatii guddaa kaffalchiisaa jira. Gatii kana jedhama. TPLF qofaan walii galuu fi waraana bilisummaa Oromoo waboo cinatti dhiisuun isaa har'a akka saba Oromoo keessatti gatii guddaa isa kaffalchiisaa jira jechuudha. Deeggartoota miiliyoonota lakkaa'amu luus godhe jechuudha. Har'a bar yoo barbaade waboo kottaa walii gallaa jechuudha. Sirni kun mootummaan kun gara duubatti hin deebi'u. Maaliif? Lubbuun itti dhufaa waan jirtuuf jechuudha. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Kun cinatti dhiisuun wareegama aarsaa guddaa abiyyiin kaffalchiisaa jira bilchiginnaa. Ummata lammiilee Itoophiyaa hin ilaallatu kun. Wanni an dubbachaa jiru kun. Gaafa isaan kana cinatti dhiisu TPLFin boordii filannoo keessaa haqalla. Shira dalagamuu ilaalaa jiran. Geetaachoo Raddaa guyyaa lama qofa miidiyaa irratti haasofsiisanii miidiyaa biyyoolessaa irratti ETV irratti jechuudha. Hayyama yeroodhaa jedhanii boordii filannoo hayyama kennaa fi paartii dhaabbadhu yaa. Kana jechuun an akkana fakkaatutti gaafa daa'imummaa taanee ijoollee akka ijoolleetti jechuudha. Meeshaa gaafa taphannu gartanii tapha akkasii taphachaa jira bilchiginnaan. Tapha siyaasaa bilchiina qaburraa fagoo jiru jechuudha. Geetaachoo Raddaa ummata Tigraay murna muraasa xiqqishuu takka malee warra humna qabu maajooritii harkaan qabu. Namni maajooritii harkaan hin qabne naannoo san ni qabadha ni jilbiinsachiisa yookaan of jalatti bulcha yookaan mootiin nuuna kabajanii akka bulan godha jechuu hin danda'amu jechuudha. Kaleessa aarsaa wareegama hagam gahu akka raajaan ittisa biyyattii fi ilmaan hiyyeessaa kaffalan agarree jirra jechuudha. Kana jechuun taallaa quruccaa agartanii miti. Siin kaleessa TPLF qofaa kee taallaa quruccaa fakkaatu san booji'amtoota miliyoona lakkaa'amu booji'aman san warroota karee raayyaa ittisa sanuu kan muuxannoo waggaa meeqa qabu jeneraaltota miseensota raayyaa ittisa biyyaa gasgo murnummaan TPLF qofti kalolli waraanni Eertiraa waraanni Itoophiyaa waraanni Sumaalee itti deemaa ture san hunda dandamatee biyyaa irraa batee ka'ee Shawaa Roobiitti deebi. Shawaa Roobiitti bara dheengadda lubbuun oduu ni jirru bara kana waan seenaa yookaan afataarkii dhagenne miti waan ija kennan dhaloota kenna keessatti wanta nu agarre kun. Siin saniyyuu hin danda'in har'a birrii biliyoona meeqa fiddee durooni magaalaa Finfinnee garsiiftee
ay anillee drone akkasii teknoolojii akkasii qabaa kanaafiyyuu immoo lolatti seenaa jettee ashagadaame jechuun wareegama guddaa si kafachiisa. TPLF kaleessaa sanirratti yoo shaabiyaan itti sii dabalamte faannoon kaleessa sii lolaa ture yoo sitti deebi'ee xiyyiiti si dha jechuu. Saayibii kana jechuun namni xiyyaa dha'uu hin beekne ofitti dhaha jechuu. Mootummaan sirni biltsiginnaa humnoota gurguddoo laal waboo hojii waliigaltee qaba hin qabu. Waboon kaayololuuf qaba waraanni bilisummaa Oromoodha. Qe'ee Oromiyaallee arrallee abdii katti godhaan waboon sunuu bakka jiraate jiran. Odoo waboon jiraachuu baate har'a silaa salphanne. Salphina hamaa keessa seenne jechuudha. Odoo rakkoon tokko Oromoo irratti kan dhufu taate Oromiyaa irratti kan dhufu taate Oromoo jirtu haga taaftallee irraa hiikachiisalla. Humni biraa diinni biraa odoo alaa dhufe Oromoon maaliin ofirraa qolata maaliin ofirraa deebisa. Waraanni bilisummaa Oromoo gaara jiraachuun bosona jiraachuun Oromoodhaaf gaaraantiidha. Nuuf gaaraantii guddaadha. Biltsiginna irraa abdii hin qabnu akka sabatti akka dhuunfattis ani sirna badhaadhinaa yookaan biltsiginna irraa abdii tokkollee hin qabu. Sirni biltsiginnaa barkuufuu danda'a. Yoo akka barkuufu taate Oromoon harka qullaa baadoo wajjin shaabiyaan faannoon Eertiraan Tigreen namni marti hidhate ati gaafa harka qullaa dhaabbattu carraan kee maal ta'uu danda'a? Ansitti himu ofii keetii of gaafadhu. Ofii keetii of gaafadhu Oromoo. Maaliif kana isiniin jechuu barbaade? Maaliif kana jechuu barbaade isiniin danda'e beektanii? Siin kalee soomnatti pellee fi kishusan jilbiinsachiistee akka kennachiistee boojitee qallittiif qiliinxootti galchuu dadhabde. Gaafa shaabiyaa fi warroonni ati tuffattee faannoo jettee ijaartee ofuma keeti harasitti garagalan. Humni kun hundi humna kana hundaan akkamiin loltame indeet arge? Bamina ina calculation kamiin mootummaan Itoophiyaadhaa humna TPLFin faannoo waraana bilisummaa Oromoo fi shaabiyaatiin ofirraa deebisu qaba. Bamina inati odoo Ameerikaan F-16 xayyaara sii kennite diroonii Iraanii fi dirooniin Awurooppaa tanaa guutuun Itoophiyaadhaaf ramadame. Waraana kana mootummaan Itoophiyaa yookaan biltsiginnaan immoo abaddan amana kana. Abadan lola jechuun taphaa miti jedhan. Humna afur ka keessaa ka alaa kami qabdee kam gadhiista. Kanaaf hayyoonni Oromoodhaa kaleessa har'a osoo hin ta'in kaleessa taa'a jarana. Mana cufannee wal mari'annee rakkoolee jirtu manuma keessa wal qocallee rakkoo teennaa furannu. Walitti araaramnu. Ibidda mana keenya qabatee jiru jalqaba ofirraa hadhaamsinu. Yoo tokkummaa qabaannee mataa fi miila walitti qabannee waliigaltee qabaannee dantaa Oromoo fi dantaa Oromummaa fi Oromiyaa akka tiksinu taate hayyoonni Oromoo beektonni Oromoo jaarmaaleen siyaasaa Oromoo yoo ka bakka tokkotti wal ga'an taate dantaa Oromummaa fi Oromiyaa irratti qofa yoo ka waliigalamu taate jedhan hayyoonni Oromoo diinnis alagaanis si kabajee yookaan si suraate si wajjin jiraata jedhan. Kanaaf ganda namaa dhaquun duratti ganda keenya mana keenyaa qulqulleeffannu yaamichi hayyoonni Oromoo godhaa turan kana. Kun badiidha. Hayyoonni Oromoodhaa galata dhabanii carraan isaanii mana hidhaa ta'e. Ka akka Lammaa Magarsaa fa'a nama saba kanaaf yaadu, nama nageenyaaf yaadu, nama dimokiraasiif yaadu, abukaattoo sabaaf sabalmoota Itoophiyaati jechuun hin danda'an. Jecha tokkoon ibsoonaan jettan jechuun Lammaa Magarsaa. Lammaa Magarsaa nama dhugaa, nama haqaa, har'as dhugaa qabuun haqa qabuun bakkuma jirtutti nageenyi sirratti haa jiraatu jechuun ni barbaada. Warra siyaasa beeku, warra siyaasa hubate, warra hooyyee fi tifoosoodhaan qofa hin deemne, warra bilchina qabu, warra hubannoo gahaa qabu, ka akka Lammaa Magarsaa fa'a karaarraa dhabamsiisan. Qeerroo Oromootiif gaafii deebisuu dhiisanii akka inni bosonatti galuuf carraa saaqaniif uummanni Oromoo mal balleesse, qeerroon mal balleesse. Kaayoo inni irratti wareegamee lafee isaatti caccabsee dhiiga isaatti gad naqe sun haayijaak jalaa ta'e jalaa butame. Qeerroon galatamuu dhabee abaarame. Shororkeessaa jedhamee targaan itti maxxanfame.
bakka hundatti maqaa shaneetii fi maqaa shororkeessatiin ajjeesaa kan biyya yaasaa kan gammoojjitti fixaa kan bosonatti fixaa kan iraata qurxummii godhaa akka jiru sirnuma biltsiginnaa kana dhugaa haqa lafa jirtu kun. Ammas hayyoon Oromoo irra deebi'anii maal jedhan? Lolli Tigraay gaafa eegalu Jawaar maal jedhe? Lola kana lakkii dhiisaa warri Tigraayis gamanaanis gamasiisinis Jawaar mana hidhaa keessa taa'ee qaanaa fi miidiyaa irra deemee afaan Amaariffaatiin jechoota Jawaaraa seesan akka waan itti buutee dubbatetti jechoota Jawaar san takka takkaan dhageeffachaan ture. Jawaar mana hidhaa keessa jiru kan inni lola duroo dubbate waan ta'e ijaan agarre jechuudha. በዚህ ጦርነት ማንም የሚያሸንፍ የለም ጀዴ namni injifatu hin jiru. Lubbuu miliyoonota fi qabeenya gaagaanii biliyoonota gaagaanii dhumarratti waliin dhufanichis dhumati agarre kana laayivii seenaa miti kun afataari kana lama sammaanu baay'inaaችን waan ija kennan argine jechuudha. Dhaloota kana keessatti jaarraa kana keessatti jechuudha. Kakaleessa irraallee odoo waan baratiin ammas lolaaf of qopheessu jechuun qalmaaf of qopheessu jechuudha. Akkuma lukkuun haatee haaduu ofiin qaltu baaftee san akka hin taane jechuudha. Carraan keessan ammallee kana ta'uuf deemaa jechuudha. Jaarmoota siyaasa Oromoo kan diinomsate kaafoo abaa'oo hunda isaanii kan hidhatti guure kan caccabsanii biyya yaasanii kuun akka kola galtummaa gaafatu godhanii kana hunda ka godhe Ihaadigii miti. Sirna biltsiginnaatu godhe jechuudha. Ani hin sobne habiibi abuboche an dhugaa sirriitti himaa jira. Haqa sirriitti himaa jira. Addi bilisummaa Oromoo miseensonni waajjironni isaanii jala cufamee qabeenyi jala saamamee hayyoonni ammallee dubbachuu danda'an quuf jechuu danda'an. Haga nama laayivii baradhee dubbadhu kana daqiiqaa takka yaada kennachuu danda'an. Hidhaa dhaabbataa hidhamanii jiran. Walaa kaafoo walaa maarree. Kun abbaa hirummaadha. No dimokiraasii. Dimokiraasii wanni jedhamu hin jiru. Kanaaf ummanni Oromoo kaleessallee waywaachaa ture. Har'allee waywaachaa jira. Nuti ummanni Oromoo ofii kennaaf gaadha jedhan hayyoonni Oromoodha. Gargaarsa nama biraas hin barbaannu, guuza nama biraas hin barbaannu, ganda namaas hin dhaynu, guuza namaafis hin baanu. Garuu guuzni nuti baanu gargaarsi nu walii goonu dantaa Oromoo fi Oromiyaa hegeree Oromummaaf Oromiyaa irratti walii galtee guddaa walii galla. Garuu teessoo nama tokko lubbuu nama tokkoo tiksuuf jecha aarsaan taane wareegama taane saba kennas biyya kennas ummata kennas kafalchiisuudhaaf hin ayyamnu jechuudha. Nuti kana jechaa jirarrallee. Hayyoonni Oromoos wanti isaan kaleessa dubbatan wanti isaan kaleessa jedhan kanuma jechuudha. Wanti isaan irra dubbachaa jiranis kanuma. Oromummaan saba guddaa kanatti xiqqeessee xinneessa jedha Abiy viidiyoo jira deema laala. Odoo har'a waraanni bilisummaa Oromoo kun hin jiraatini. Odoo hayyoonni akka Jawaar Mohaammed hin jiraatini. Har'a yoona kaartammaan Oromiyaa jedhu kunuyyuu badee fakkeenyaaf ምዕራብ ኦሮሚያ ምስራቅ ኢትዮጵያ ምናምን jedhanii maqaa targaa si baasanii Oromummaaf Oromiyaa kee yoona si balleessanii jiran. Wanti cinqaa sirna biltsiginnatti ta'ee jiru wal waraansa keessoo fi alaatiin biizii ta'utu mootummaa kanaaf yeroo xiqqoo akka inni waan kana hin kaasneef carraan saaqin malee odoo biyyi Itoophiyaa nagaa taatee mootummaa kun humna qabaatee mormituu fi warra hidhatee takka hin jiraatini yoona irra hin jirru jechuudha. Kana inni biraa kaan isirratti isinii dabalu laala jaran warra TPLF irraa mee maal barattan? Warra TPLF jechuun shaabiyaan kaleessa ilmaan isaanii gudeedaa ture duguggaa sanyiirra raawwate gochoota gurguddoo yakka duguggaa sanyii gocha yakka waraanaa irratti raawwate har'a aktivistoonni isaanii jeneraaltonni isaanii guutuun Eertiraa jiran. Maaliif dhaqan? Isaayyaas Afwerqii maaliif gadi ba'ee mootummaa Oromummaa Yakush Mangist maaliif jedhe? Dubbiin tun isinii galti? Dubbii kushii fi dubbii seemitik ta'uu deemte jechuudha. Seem jechuun warra lixa Amaara dabalatee jechuudha. Qalama alaamaaranyim kaala የትግራይ ህዝብ ummanni Tigraay na amantanii Abiy wajjin jiraachuudha Isaayyaas wajjin jiraachuu barbaannaa jennaan moo ahlan wasahlan sakandii takka walii galan nuti ummata afaan takka dubbannu ummata aadaa takka qabnu gargar hin baanu jedhanii arra walitti firoomanii jiran ምንም ማድረግ አይችልም ከጀረ ተነለ ዲዴ ፉዴ akka jarrechi galan ka godhe
sirnuma kana jechuudha. Maaliif hammachuu dhiistee waadaa isaanii walii galtisan hujirra oolchuu dhiistee isaanuma kana iyyuu qoqqoodee addaan facaase jettee yaaduun kee gatii guddaa si kaffalchiisa jechuudha. Riyaalitii dhugaadha kun. Kennoo waraanuma bilisummaa Oromoo amma bosona jiru kanaan wajjin naasuuba ay daradaram wajjinu hin tuffata. Bataam namni qabu. Maaf tuffata boleessa kee har'a isaan laa walii galaa jiralla. Faannoo fi Tigraay warri TPLF kaleessa akkasitti waccafacafanii lubbuuf wal barbaadaa turan. Dantaa siyaasaa isaan irratti garuu laal takaleessa taatisan boora haasofna gaaf guyyaa nagaa haasofna har'aaf ammoo diinni keenya guddaan biltsiginnaadha. Diina keenya kana hiddaan ofirraa buqqisuu qabna kaansarii guddaa kana jedhanii walii galan. Maal balleessan? Is politika siyaasa. Siyaasaan qumaara jechuudha. Kanarraa maal baratta Oromoo? Har'allee bara osoo jaalmarroon dhufee Shimallis wajjin aboo jarana wanni kun akkanaati waan kana akkanaa goonu jedhaniini abadan hin godhan. Tuffii isaan saba Oromootii fi uummata Oromootiif qaban jechuudha. Garuu har'a gaafa siyaasni hundi jalaa laaqamee jalaa badee doonii xixiqqoo beekanii gaafa gara Liibiyaa fa'aa biyya Arabaa kana deemnu dur deeman namni deemu jechuudha. Doonii tanarratti kompaasii xiqqoo akkasii kennan wanni sii kennan naavigeeshinii ka lookeeshinii si agarsiistu. Kompaasiin xiyyoo si jalaa badde ardii kana nagartu kaabni garamii kibbi garamii lixni garamii hin beektu kara deemtu hin beektu dambalii baharaa kanatu osoma si oofu yookaan biyya Afgaanistaanii si baasa yookaan Raashiyaatti si baasa yookaan Awurooppaa si baasa. Siyaasni biltsiginnaa akkas ta'e jechuudha. Ammallee dhaabbatanii of ilaaluu dhiisanii suuraa ka'uu duroonii manaa jettee birri bileena meeqa agarsiisaa jirtu saayibii kiyyaa hada odoo qaama murannoo qabu kutannoo qabu qabeef qabeenya isarraa balleessanii silaa Israa'iltu Hamaasiin balleessa naamana. Silaa waraanni Israa'el teknoolojii inni qabu meeshaa waraanaa inni hidhate sanuu Gaazaa jechuun beekanii miti lafa kiiloomeetira 25 lafa xiqqishu lafa xiqqoo konkolaataan daqiiqaa 20-30 keessa hin deemtu konkolaataan lafa xiqqishu hakas geettutu waggaa tokko ol lolaa jira jechuudha. Gara waggaa lamaatiif lolli deemaa jira jechuudha. Qayeessa namni murannoo qabu kutannoo qabu qayeessa irratti hin du'a jennaan oddoo waraanni fedhe hidhatee dhufe teknoolojii feete qabaatte abadan nu mammoonate na amani kan. Kamoo dandeettu jaalala qofaan xarabbeessa irra teettee afaan nagaa walitti taasifte qofa furuu dandeette malee afaan qawweetiin ammallee amma ni ina ajaa'iba warroota amma faarsee bultoonni gama faarsee bultoota isin deebi'an isin gaaka waa'ee TPLF fi Shaabiyaa kun ka beekame har'a Istaaliin hin beektanii miti Isaayyaas intarvii godhaa jira. Isaayyaas irra warri Tigraay wajjin akkamitti akka lolan Generaaltonni Tigraay fi generaaltonni Shaabiyaa waliin ta'anii mari'achaa jiran. Nuyi miti deemaa kan nu mari'adha jedhee nullee nagganne. Nuyi ilaallatu dhimma kennaa miti. Garuu irraa dubbachuu ammoo mirga qabna. Irraa dubbachuu hin dandeettanii miti. Dubbannee namatti himu obboloota keenya lubbuun isaanii akka gaagaamarra hin buune godhuun nurraa dirqama waan ta'eef dubbanna. Siyaasa kana keessa Oromoon bu'aan hin argatu takka illee jiru. Miidhaa isarra ga'ullee takka illee jiru. Kana amanaa. Oromoo qa'ee keenya namni dhufee nu saamu takka hin jiru. Abattan Faannoo bimataa Shaabiyaa bimataa maan bimataa jaarraa kana keessa namni Oromoo kabajee jaalate qabeenya keenya akka dur nurraa saamame hunda nu deebisanii nu wajjin buluuf yaadan malee akka durii gannu dhiitanii manaaman ayisaram halkan takka bulu silaa irra diinni Oromoo ta'uu baatee masaraa san keessa namni biraa jiraate halkan takka akka maal galchuu jedhe san dhiiga dhaabee Oromoo biyya san keessa yaasa. Kanaaf jiraachuuf jecha nagaan Oromoo kabajee jiraata abbaan fedhe dhufe an takka nama takka irraa Sudaan qabu. Kanaaf nuti lola Tigraay akka kaleessas ka'ee gala jara nuti keessa hin jirru lolli kun lola Oromoo ilaallatu miti jechaa turre ka faannoo dhachiise faannoo arbanyaanoo jedhee faannoo faarsaa turelleen jaruma nuyi miti ka faannoo dhachiise ilmaan Oromoo walloo ficciisaa turellee jaruma nuyi miti odoo kana hunda argu garuu odoo kana hunda argan warri faarsee bultoonni biltsiginnaa ofiin jedhan kunniin mee anamma warra faarsee bultoota gaafii qabafan kaayoon keessa maali? Fakkeenyaaf kaayoon fuloota kaartaa tarsiimoon imammanni
isin ummata Itoophiyaatiif qabdan dimokiraasii fiduuf walqixxummaa fiduuf paartiileen mormitoota siyaasaa ifaa fi bilisan akka biyya san keessa socho'aniif qaamni Oromoo obboloonni kenna ilmaan Oromoo hidhatanii bosona jiran carraan isaanii maal ta'uu qaba kana irraa maan dubbanne isin akkamitti araarri Oromoo keessatti dhufe nageenya akkamitti bu'aa kanan dubbatan jedhe Jawaarratti dhagaa feete osoo ataaraa oolte fuuldurri isaa ifa maaliif dhugaa wajji waan dhaabbateef odoo Jawar dhugaa Oromoo jallise odoo Jawar dhugaa Oromoo dabse asin eegu ture enga dalleera deebi'ee isinitti bee jira maaliif isin jechuu barbaade kan Jawararras borus iftaanis dhugaa Oromoo hin sharafu dhiiga qeerroo gas gettu gabbaree faayidaa fi bu'aa dantaa mallaqaa fi biizinasii xixiqqoo fi aangoodhaaf hin jijjiiru abadan kana hundi keessaniin beektan kana isinitti himuun nama barbaachisu silaa irra Jawar xiinxaleen guyyaa kaleessa barreessee silaa ka amma dhufuus lala kaleessa Jawar maal jedhe hayyuun akka Jawar Itoophiyaa keessa kan jirre wanni isin hubattan maali gaafa lolli Tigraay eegalu viidiyoon inni miidiyaa Habashaa fi jinni kanarra deemaa dubbate hundi akka waan waa'in itti buutee reefsin jedhee jirami akkasitti irra deebi'amee laalamaa ture jechuudha wanni inni haasa'e sun parsantii dhibbatti ta'ee agarre jechuudha harallee hayyuun irraaga hin xiinxala in hubata si bayyanachiisa si qayyabachiisa yoo ati ammoo hubannoo fi xiinxala siyaasaa hayyoonni yuunivarsiitii sitti maa jiran beektonni hayyoonni sitti maa jiran hayyoota gaafa jennu kana hayyoota warra dhugaa wajjin dhaabbatee dhugaa deeggaru warra siyaasa beeku as politika warra tifoosoo faayidaa fi bu'aaf xixiqqoo qofaaf akka faarsee bultootatti asirraa wacuu fi iyyoo osoo hin taane as global warra as global barnoota gaatti qaban barsiistota saayinsii siyaasaa barsiisantu dubbachaa jira bara walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi ni keenya Abiyyii fi Isaayyaas Afawarqii hiikamee jira dhumatee jira alqon lolli Eertiraa fi lolli Itoophiyaa yammaayqar guddaa ino kana sammuu keessa kadhu sabii abadan waan hin oolle kun maaliifi hayyamaa sii baafata malee akkuma wanni jechuu natti mana micha Hoolaandii galee katigiree kana hayyamaa baafatee Abiyyi aangoo wayii kenneefi Finfinnee keessa taa'aa jira carraan Geetaachoo Raddaas Finfinnee keessa taa'u kaayina noo Maqalee kana boora noo moor Tigraay faarsee bultoonni ammoo warra fuloota kaartaa hin qabne jechuudha warra gartee viizhinii hin qabne warra tarsiimoo imaammata karoora hin qabne akkanumatti iyyuu ragaa hin qaban waa takka hin qaban hayyuu Oromoo cabsuuf Jawariin xiqqeessuuf hamilee Jawar saahibii Jawar nu bar abbaan fedhe dhagaa narratti haaruuti narraan dubbatinaa jedhee bara nu garuu dhugaa waan qabuuf warra isarratti dhagaa haaru kana irraa qolannaa jechuudha jarri kun waan nama hagareef tana amma dura haasee kana dhugaa Oromoo haqa qeerroo Oromoo jaarmoota siyaasaa Oromoo tuffii Oromoof sirni kun qabu hayyoota Oromoof qabu kana hunda jeneraal godhee wata amma faarsee bultoota bira fiddu yaa waa irraanfachuu yaa nuhi Hacaaluun jedhe san na yaadachiisa jechuudha san hunda irraanfatanii har'a ambarka jechaa jiru amma isaaniin Jawar yaada kenne xiinxala siyaasaa kenne malee har'as Jawar biltsiginaan achi baduu qabdii Abiyyi masaraa san keessaa baduu qaban jenne bakka takkatti takkaallee jedheen beeku Jawar kanaafiyyuu galatoomi jechuun qabda naa kanaafiyyuu Jawariin maaliif Jawar allallee bar yaada kennachaa jira jarana akka isin itti deemtan kun isinillee baasu nullee akka sabatti nun baasu jarana dhaabbadha hin jarjarina maarshii jijjiiraa jechaa ni jira bara mallee Jawar kadhachaa jira juuban Jawariin silaa isin teenkiyuu jechuu qabdan Jawariin silaa irra galatoomii jechuu ni qabdan isin gaafa kana isin hin jedhu Jawararra warri faarsee bultoonni biyya keessaa fi biyya alaa marti isaanii irra Jawar irratti duula hama bananii jiran Jawar Oromoon በጣም ያውቃል ኦሮሞ ሚቲ ዲኒ ስሬን nu beekan ሳይቢ ኢሳያስ nu beeka Tigreen nu beekti maaliif hojiin kalee waan garsiisne jechuudha kalee Abiyyi miti ka qabsaa'ee sirna yaadiksan jijjiir nu beekan sirriitti bareechanii nu beekan Geetaachoo Raddaa በጣም ያውቃል አለኛል አንፈራም
Faannoo sirriitti nu beeknu. Likkii Oromoo sirriitti beekti. Nama takka sodaannu. Oromoo akkasumas nama takkarraa hayyuu gahaa qabna, humna gahaa qabna, uummata kabajamaa, uummata tokkummaa qabu, goota onnee sibiila barbaada qabna uummata Oromoo. Qeerroof qarree Oromoo. Nama takkarraa sodaan qabna. Garuu har'a silaa warri faarsee bultootaa kun Jawaariin galatoomii jechuun ni qaban. Jawaar bara ammallee bayyanachiisee itti maa jedha akka barsiisan blackboardii duratti si barsiisaa jiru jarana waan kana gootan kaleessa kana balleessitan kana gootan kana gootan kana gootan kana gootan kanaafuu guyyaa kana rakkatan qofa nama yaammatinaati waan kaleessa jajallistanii dabsitanii balleessitan san hunda fayyifadhaadhaa bara obboleeyyan keessan ammallee araarfadhaadhaa bara haqa uummataa bakkatti deebisaa haqa Oromoo maqeessan bakkatti deebisaa gaafa ummanni Oromoo si wajjin dhaabbataa haqa saniin goonetti ammoo gaafa rakkoo keessan qofa guusa nu yaammattan guusa siniin baanu hin dayin guusa nuun ilaallanne kadantaa siyaasaa keenya hin qabne borillee bar achi dhayxee yoo isaaf keerii oolte boras deebi'ee shororkeessa sin jedha akkam goota har'a Jawaar isaa lubbuun jiru bar afaan biraatiin warroonni faarsee bultoonni maal jechaa jiran Jawaar mamma shororkeessadha jechaa jiran Jawaar Mahammad faannoo wajjin hojjechaa jira shororkeessadha Shaabiyaa wajjin hojjechaa jira TPLF wajjin hojjechaa jira jedhu namni TPLF wajjin hojjechaa jiru Abiy Saahibi Geetaachoo Raddaa maali Kamanyita sa salon isatti galfatee bira taa'aa jiru TPLF Jawaar jala tan wajjin takkaa dalagee hin beeku takka sekondii takkaaf maayikiroo takkaaf yoo irratti dalagee isaan achi iddaan buqqise malee hadaa laal hadaa diinaa achi buqqifne odaa Oromoo dhaamna jedhee Jawaar hadaa buqqifne garuu hadama dhaamne isini galaani faannos kee dachiise ka faarsaa ture paarlaamaa keessa taa'ee Fanno Arbanyaanoo ka jedhe Jawaarii miti. Warra akkasii irratti maal duulesin? Gaafi dachi dantaa jaraati. Jawaarii miti ka bosonoo naagalaa jedhee fannoodhaan. Jawaarii miti ka'ee dachiise. Jawaar isin goota jedhee takkaa faarsee hin beeku fanno. Maqaa iyyuu dhahee hin beeku. Fanno waan jedhan iyyuu maqaa yoo dhaheefillee akka xiinxala siyaasatti as an activist yoo yaadatti keedate malee dantaa fannoon qabnu nu barbaannu gargaarsa nama takkaa hin fallagin. Kanaaf hayyoon Oromoo ammallee irra deebi'anii ka'ichaa jiran laal nullee ka'ichaa jirru Abiyyi achi haa buqqa'uu haa baduu miti. Dhugaa Oromoo haqa Oromoo san tadabde tajallatte san bakkatti nu deebisa. Obboloota keessa wajjin araara buusa.